hedduu fitee jira nama. Carraan hanga bu'aas mataa'ee qeema ayaan nama hedduu asitti rakkatee ciisaa jira. Nama hedduu asitti dhibamee ciisaa jira. Ani ilma namaati. Anis waan akkan ta'u isaanis ilma namaati. ማሳዘን ያውና ህይወቱ እንደዚህ ጎዳና ላይ ወርቆ ያውና ቃሚ ጎዳና Saido ani kaleessuma garaan koo na nyaateen siniin jedhaan kaleessuma garaa na nyaate Saidoon kaleessuma na azansiise dhugaan siniin jedha kaleessuma yeroonni akkaantiin koo duwwaadha bakka humallee hin qabu jedhee kaleessuma na gaddisiise dhugaa dubbachuudhaaf immoo Saidoon jalqaba hamma dhumaattu baasii baay'ee baasaa ture nama hin qalladdu inni ammas tikeettii sanuu tikeettii ariifannaadhaan jechuudha Amma tikeetti wuddiidha beektu miti warri tikeettiidhaan deemtan amma kaane amma naa kutata wuddiidha yeroo dheeraadha yeroo qaxaroodhaan kutattu moo tikeettiin xiqqooshii hin bu'a Saidoon garuu asittis wacii baay'ee baasaa achittis wacii baay'ee baasaa ayyuun illee akkanatti birrii irraa nafannaftee isheen lakkaa isheenis ittiin deemuufidha karaa bahararra birrii kakaffalaa deemuufi achiin illee tola miti kanatti harkaa guurrattee Saidoon kunoo kufe bakka Sammuun koo waan godhu beeku dheera kaleessa. Dhuguma aniyyuu baay'ee addeefi bar. Inde Saidoon akkamti sammuun isaa nagaa ta'a jechaan ture. Amma gara kamitti deebi'a magaashi. Amma eenyutti gaafatama. Dubbii Saidoo kanatti eenyutti gaafatama. Amma baay'een keessanii Saidoonis balleessaa qabaa jettu. Yaa inni balleessaa qabaatu iyyuu baay'ee gara laafummaa isaati ilaali. Gara laafittiin obboleessaa ulfoofti kan jedhan tokko mammaaksa beektu isadha. Isa dubbiin Saidootti dhufe kanadha dubbii akkasiiti hammamuu osoo gara laafummaan ta'eeti waan akkasiin jiru ka obboleessaa ulfooftu hin jiru kun seera aladha aadaa duudhaadha aladha jechuudha garuu Saidoon immoo gara laafummaansaa daangaa darbee daarii darbeetu intalli durbaan qaba intala durbaan maaltaati maqaa kootti jedhe kun ofiisaa waan arge ta'e jechuudha karaa irratti deeme biyya namaa keessatti qayi masqaliin eeggadha maalii tokko maqaasaa maaliin eeggadha maallaqaan qabu iddoon taa'uun qabu mana kireeffachuu hin danda'u wayini Saidoo namni akkanatti fataa jedhee qulqullina isaa riilaaksii godhee eeggatu akkanatti karaa irratti kufee caatii qabatee taa'ee jechuun I don't know ani baay'een gaddee fi dhugumatti ayyuun Saidootti waan ta'e gooteetti ergixeenyaa ta'a jala muraa ayyuun Saidootti waan ta'e gooteetti bakka akka inni Sumayyaalleen arganne isheerraa deemee ofiillee nagaan taane ofiillee hin jiraanne namallee hin taane ayyuu waan ta'e goote waan ta'e bakka jaallatanis jibbitanis waan ta'e gootee jirti jechuudha ayyuu namni kaleessa kana fakkaatu namni namayyuu gargaaru namni humaa rakkina birrii hin qabaanne maallaqaan qabaanne maallaqni isaa akkanatti walal jedhee kallattiin beekamneen harkaa bukunii ta'e harkaa dhume har'a namni kun iddoo kireeffatee yookaas hoteela qabatee taa'u dadhabee karaa irratti bakka hidhameen anis gala jechuun ani beeku bakka Ishin indee sin maayettu sin hin gaddisiisne wanti kun eenyutti gaafatama dhugaa dubbachuudhaaf dubbii nama kana jee akkam gara mitti deemaa jira beekeetaa gara kamitti adeemaa jira gara lubbuu namaatti deemaa jira kun wanti kun tuma kolfinu gara lubbuu namaatti deemaa jira ko indee salphaama gootani bar diraamaama gootani bar achi sama ko to Saidoo waan tokko ta'e Sumayyaan amma akka makana durayyuu jette waan tokko waa rabbisan godhiini fayyaa ta'u abbaa ijoollee kootiif abbaa eessaan fidaanii yoo jaarsa argachuu hin danda'a ijoollee kootiif abbaa garuu fiduu hin danda'u dhuma jiruttu nagaa ta'u maan ta'ini du'aayyuu nan kadhadhaafi jechaa turte amma Saidoon guutuu rabbumti isaa faanaa jiraatu malee waa ta'e isheen waan nagaa argattu sunitti fakkaata Sumayyaan jechuudha Ijoolleen shiyyoo akkanatti abbaa isaanii dhabanii jamee qaroora'anii rakkatanii kun amma kunoo sammuun isaanii bakka ijoolleen haasa'uyyuu haa dadhaban malee jechuun gaanii afaan isaaniitiin haa himachuu haa dadhaban malee hin barbaadu abbaa isaanii saayikooloojii jechuudha. Saayikooloojiin isaanii miidhama jala. Amma jechuudha daddafaati Saidoo qaqqabaa. Saidoo
dafaa qaqqaba bakka maal go ture Sumayyaan illee Sumayyaan amma iddoo sana jirti miti Sumayyaan amma kanatti too qaqqabdeen hin dandeessi maaliif amma rakkoo keessa galeera ka rakkoo hamaa keessa galeera waan ta'eef inni ishee faana jiraachuuf inni isheetti araaramuun kan biraati amma garuu rakkoo sana keessa baasuu kan danda'u isheetti jira ka kana laaltee garuu cal jechuun qabdu jechuun namummaa isa iddoo jireenyuma isaa akkanumatti haa jiraatu yoo itti bakka dhugaansin isheenyu qaqqabareesi Itoophiyaadha namni dhaqeessa qaqqabu hin jiru kan itti isatti dhiyaatu Muhammad Sumayyaadha innis adan jira isheenis adan jirti gara sana ammoo xiqqoo shi maaloo hin jira jedhanii ijoolleen tokko jechuudha xinnoo shi rakkoo hin jira nan gara sana ammoo yamanuma keessa yaman akka durii miteedhan yaman akka duraallee miti xinnoo shi amma rakkoo hin jiraadha yaman keessayyuu na Sayyidoo Rabbi si haa gargaaru Rabbiin keenya gara laafummaa kee akkasii godhe jireenya keeyyuu si diiksisee kun amma lubbuu keetti si deemsisee nagaa dhabuu keetti si deemsa sammuu keetti si deemsisaa kuni gara laafummaa kee garraamummaa keetti kiyaasii haa baasu barakiinittiin illee humaan taane ayyuun barakiina shi dhugdee aanan shi irratti dhugdee laxxattee gaatu humaan taatu isheen qaqawweetti wayiiti isheen bakakkaa namatti buusti malee ofii bakakkaan isheedha argitani isheen ammallee nagaa qabdi isheen wanti barbaade ishee irratti falaxame humaa tokkoon taatu jechuun kan bakka waan nama gooti malee humaan taatu ayyuun ofuma isheefiyyuu boodumattu yoo amittu karaa deemtee jechuudha isheen ganaamma Sayyidoo waan ta'e goote Sumayyaadha dhaqaarti Sumayyaa iddoo sanatti dhaqaarte jechuudha iddoo isheen jirtutti Amaariffaanis viidiyoo dalagdeetti fi bar akka Sumayyaan kallattiidhaan dhageessutti Amaariff afaan Oromoo malee Amaariffaan illee kallattiidhaan si dhufaan jira na eeggadhu jetteen si dhufaan jira na eeggadhu waan na dhibuun qabu Diradawaa deemeen Diradawaa irraa godheen minaamin jedhee karaa minaamin jedheen nan dhufaa siin dhufaa yeroo sana fuulatti wal agarsiisna akka zedde wal agarsiisna osoo ani jiru Sayyidoon karaa irratti kufee biyya sanatti caatis ta'e maalis sigaaras ta'e humaa tokko hin godhu osoo ani jiru siin dhufaa jettee yaa ugaasheen viidiyoo sana nu ganaman arge kan Sayyidoo kunoo karaa irratti kufee amma kanan arge yaaniin beekte jechuudha gaasheen haala Sayyidoon keessa galeerus beekte jechuudha kanaaf immoo hunda kana immoo itti gaafatamummaa kan fudhachuu qabu ishee ture isheen immoo Sumayyaa itti gaafachiisuuf siin dhufaa jettee Sumayyaa doorsiste jechuudha Ere Sayyidoo waan kana kee akka ta'e godhaa kee baasa kuma sinin jedha ayyuu ari'aati Sayyidoon nagummaa isaatti deebisa kalas Sumayyaan illee abadan jette morma kokkutaan nan argitu yoo ta'es uumaa gochuu hin danda'amu garuu namni kun jiraachuun qabu lubbuudhaan nagaa ta'ee jiraachuun qabu namummaa mataa isaa warra isaa fi jiraachuun qabu mee amma maaltu malaa fi isheenyutu isa qaqqabachitti